Dhala koo. Obbo. Dooktarootis ilaalameen naanii garaachi kee hin jiru naan jedhanii. Inni baranaa'oo isuma lubbuu kootti adeemudha fakkaataa. Maal abba akkas hin jedhin gaayii. Galii manuma keetti ilaalam naan jedhanii. Barana yoo jajjabaadhe malee yoo Jabaadha abba. Lubbuma kootti adeemaa jirti fakkaata dhala koo atis na jabeessi jabaadhu kaa maaloo. Jabaadha tiluun jiru waan taatu abba. Sin Haa ta'u kaa dhala koo. Jabaadha. Garaacha koo. Warra mana. Warra mana. Warra manaa. Nagaa jirtu? Akkam? Obboon faa koyee hin qabanii? Eessaa ijoolleen dhufanii mana guutan kuni? Sin ilaaluma dhufanii. Na ilaaluma dhufanii. Abbaa sin dhukkubde jechuun dhageenyaan fiignee dhufne kunoo akkam immoo fooyyee qabdii sinitti dhukkubitti. Maal fooyyee maaliiti? Fooyyee maaliiti? Garaachoon hin jiru. Yaa dhufte yaati. Ani Dambidooloodhaan dhufe. Ilma walii qadi Ingiliiz. Ee. Ishoo ishoo ishoo. Attam yaa buna walii qaa dhaabi tokko daraareera naqateera. Attamitti ilaalaa jirtu? Daraaruu qofaa osoo hin ta'in ija iyyuu godhateera. Ishoo. Amma kunoo dhalee hundi keenya ijoolleen hundumtuu itti dachaalee cirree iddoo hundumaatti qishara isaa amma gimbiidhaan geenyeerra asitti erguudhaaf jechaa jirra. Ishoo ishoo ishoo. Gurri kee haa gara ga'u. Jabaadhaa maaloo. Tolee abbaa. Isa abbaan keessan dhaabee deemee of jalaan balleessinaa. Kunuunsaa. Isheen kunooyi. Aan leeqaarraan dhufe obbo. Uffee uffee leeqaadhaa. Ee. Naqamtee hoo? Eeyyeen. Intala kumsaa. Oo. Akkam yaa? Bunni kumsaan dhaabe tokko soqaa jirtu tanamaa jirtu tamitti ilaaltanii. Eetti soqaama jirraa bona gannan jennu aduun jennu rooban jennu hunda isaatti soqnee haramaa jirraa yeroo dhiyootti immoo qishirii isaa ol erguuf jechaarra. Uffee uffee ishoo ishoo dhala koo gurri kee haa gara ga'u gurri kee haa gara ga'u maaloo jabaadhaa jabaadhaa isa kumsaan isinitti kennee deeme hin balleessinaa qishirii isaas ol fidaa. Inni kun eessaa? Yaa dhufte yaate? Abbaa Baaleettan dhaladhe garuu Arsiittin guddadhe jechan jiraachaa jira. Ilma Waaqoo. Oo. Fee garbicha koo. Attamiyaa bunni Waaqoon naafee tusoqaa jirtuu taramaa jirtuu. Attam gochaa jirtuu. Moyaa abbaannoo hin taane akkasittiin hin jiru. Akka dhaabbamee deeme sanatti hin goge. Wallaa billaa waan isaa wallaallee. Akkaataa kanaan deemnaa waan bunumti isaayyuu maal jechuu akka ta'e dagachuutti jirra. Maal yaa? Waaqoon maal siniin jedhaa? Isaan isinitti kennee deemee attamitti dagattanii? Itti soquu taramuu ija isaa iddootti eeguu attamitti dagattanii? Maaloo maaloo jabaadhaa jabaadhaa itti soqaa taramaa. Inni sun eessaa yaa dhufte yaate? Ani shaambu'aan dhufe. Oh. Ilma biishee attami bunna biisheen dhaabe itti soqaa jirtuu taramaa jirtuu? Bunni abisheen dhaabe amma dagaagee guddatee itti sonna'ee biqiloota isa booddeen dhufanis kunuunsaa jirra. Bunichi inni guddatee dagaage sun warra booddeen dhufanitti cobaa jira. Gara fuulduraatti sirreessuuf yaadna. Itti cobe irraa qeexxaa taramaa guddisaa. Qishirii isaa immoo ol fidaa. Tole. Antalooti immoo eessaa dhufte? Booranaan dhufe. Gujjoo? Eeyyee. Antala Jaatanii? Attamii bunni Jaatanii dhaabe tokko taramaartuutti soqaartuu daraaree raaja godhateeraa? Bunichi haala gaariidhaan godhate ija gaarii qabas namatti tola. Garuu maal godha qoricha jala buusu ta'e hin beeknu hin gogaa yeroo malee dafee bada ija isaa akka gaarii argame sanatti hin jiru. Maaloo jabaadhaa eegaa kunuunsaa harka ol qabadhaa. Yaa dhufte yaati? Amboodhaan dhufe. Amboodhaa. Attamii bunni maammoon dhaabe itti soqaartuu taramaartuu ija gaarii godhateeraa? Eeyyee bunni maammoon dhaabe ija gaarii godhatee namoonni baay'een irraa ciratanii dhugaa turanii inni isaan duraan ciratanii dhugaa jiran ammayyuu namoota baay'eef mana isaanii keessa jira. Maal godhu garuu erga gaafa namichi inni itti soqu itti haramu du'eeti bunicha achumaan goge ija godhachaa hin jiru amma. Maaloo ol jabeessaa hin gorsinaa hin balleessinaa yooma gogeeyyuu iddisaa guyyaa tokko lata jabaadhaa maaloo jabaadhaa bunicha akka hin banne. Atoo eessaa dhufte yaa? Jimmaadhaan dhufe. Ilma Abbaa Jifaareeti. Mucaa Abbaa Jifaareen. Attamii bunni Abbaan Jifaar dhaabe itti soqaartuu taramaartuu jabanaan isaa sogoda keessa hin jiraa. Attamii. Maal achi jabanaa isaa malee waa tokko hin jiru. Bunni hin jiru achi jabanaa isaa duwwaa dhaabatee jira. Qoraan isaa bobeessaa jiru waan tokko waan buna fakkaatu biyya sana keessa hin jiru. Maaloo maaloo maal isiniin jedha Abbaan Jifaar jabaadhaa. Bunna ija gaarii godhatutti soqaa. Homaa waan tokko hin jiru. Hin jajjabeessin amma yoo deebi'ee ija hin godhate ta'eef. Isaa iddootii walii iddootti deebisaa. Ol jajjabeessaa. Bunni keessan iddootti deebi'u Abbaan Jifaar bor sin gaafata dhalooti sin gaafata. Eeyyoodha inni eeyyoodha ishee. Anadha. Eeyyoodhati. Eessarraa dhufte? Ani Naazreetiidhaan dhufe. Naazreetii? Naazreet kun eessaa? Adaamaadhaa? Dura Adaamaa jedhama amma garuu Naazreetii jedhama. Duraaf inni. Hayi dhaloota. Attamree bunni nuyi dhaabne tokko ija godhateera daraareera. Buna waan jedhamu hin beeknu nuyi. Shaayii malee buna hin beeknu. Hayi garaacha koo. Hayi garaacha koo. Maaloo buna baraa Adaamaan buna baraa. Abbaa akkam ree? Mana yaalaa deemtaniittu maal taatan isiniin jedhanii isinitti himan? Maamila koo garaacha keessa hin jiru naan jedhanii garaacha kee dhumeeraa naan jedhan. Garaacha keetu hin jiru. Eeyyotu si yaale? Lammii eessaati namichi? Afaan isaallee hin beeku garuu Itoophiyaama. Maal re'ee isin keessaa fudhate? Hin jiruun namni garaacha malee akkamitti dhalata abbaa? Na keessaa fudhate mini maaliif akka hin dhumen iyyuu beeka. Ani kan garaachi koo dhumee fi egaa maqaa koo Finfinnee na geeddaranii erga manaa qe'ee keenya diiganii erga ilma koo Saamboo wareeganii erga ilmi koo barumsaaf manaaf ba'ee bakkeetti hafee erga ati manaa koo mucaa ishee fuudhuu fi karaatti baatee achitti hafte garaacha koo isa kamtuu nagaa argate naannoo gaafas na dhume naannoo gaafas na dhume ani amma waan hin lubbuun jiraadhu natti hin fakkaatu dooktarris waan jiraattu miti naan jedheera kanaaf iyyuu mee Akkasiin jedhiin abbaa hin jiraattaa? Namni garaacha malee hin jiraatu. Namni garaacha malee hin jiraatu waan isinitti kennaa isinitti kennu kana ammoo ol hirkattee egaa tokkummaan ol hirkatti kabajaati. Buna godaa itti aramaartanii itti soqaartanii ija isaa yommuu fiddanii kisirii isaa gaafa itti fiddanii Finfinnees maqaa ishee sirreessaatii maqaa kosnaa eegaatii isa isinitti kennu kana immoo addunyaatti agarsiiftu. Ilma koo kennimee isaan kaa'ee yeroo tokko daraa. Tasaasila keessanii. Maaloo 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 maaloo. Hundi keessan ol kaa'aa. Anatti kennaa. Ol kaa'aa. Harka tokkummaan harkaa fuudhuuf hundi keessan mee jedhamee jaalalaan tokkummaan ol hirkattee egaa anis rabbi duratti isin harkaa fuudha. Kan ol hirkattee egaa maaloo? Tole. Jabaadhaa. Bakka fuudheen galaan kana. Lakki maali sanatu fuudhee gala. Fuudheen galaan ijoollee kee ittiin guddise dheeratti laate kojaar. Qooda qoraanaaf kenna. Qooda qoraanaaf Kan hunda keenyaati. Qooda qoraanaaf fuudheen galaan. Amma niyyina akkan ijoollee ittiin guddisuuf natti kenna. Ani fuudheen gala. Hunda keenyaaf laatanii. Anaaf kenname. Kennaa hundi keessan callisaa namni tokkoon keessan. Galfati kuni hunda keenyattidha kan kennamu. Imaanaa fuunee ba'aa jirra. Imaanaan immoo imimmaan. Tu kanaan dura walii gallatee dur alaa galle. Kanaafiyyuu tokkummaan tokko taane wanta obboon nutti kenne kana galmaan ga'uun dirqama keenya ta'a. Eeyyee akkuma isheen jette nuyi ariifachuun nurra hin jiraatu. Waan argine imaanaa nutti kenname kana bakkeetti gatuun nurra hin jiraatu. Waan kana wanta obboon nutti kenne kan galmaan ga'uun nurra jiraata jechuudha. Kanaaf abbaan tokkos inni kunis kan qoodannaa adda adda faca'a. Kanaafiyyuu tokko ta'uun nurra jiraata. Kanaan dura iyyuu namatti laanne walii gadi taane. Kanaafiyyuu amma immoo tokkummaadhaan bakka tokko keenye waan kana yeroo bunni keenya qishiriinsaa ta'ee jiru qishirii ta'ee dhumnee Finfinneetti buna isaa dhumnaa jedhama. Waliigalleerraa? Waliigalle. Waadaadha kun. Waadaadha. Waadaadha kun. Waadaadha kun. Waadaadha kun. Waadaa imaanaa abbaan keenya nutti kenne galmaan hin geenye. Ayyee. Ayyee.